Ani yoon du'e namni kun suura kiyyaa miti, yoo danda'e anaa naa gubu. Du'ee miti, ana iddoo dhugaa deema. Badii kiyyattis rabbuman na gaafata jechuudha. Ashamaa, harka fuunee, kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa, akkam jirtu? Jiruun jireenyi badhaadha, na bira bareedaadha. Beekamu kaa, wanti keenyas haasa'amee illee hin dhumu. Haasofnees illee dadhabne, amata dheeraaf illee numa haasofna. Garuu ani waan xiqqoo ishiin dhagahame keessaa dubbatuu fedha jechuudha. Keessattuu ijoollee keenya jechuudha. Ijoollee Oromoo akkuma beekamu kana sana jennees dubbatuu hin dandeenyu. Ijoolleen keenya hedduus miidhamaa jirti. Ijoolleen keenya hedduus dhiigni ishii gannamee hafaa jira. Garuu waan inni asirratti dubbachuu barbaadu, waan inni ani keessa kiyya jiru, yeroo baay'ee illee social media irratti ni arga, numa callisa. Dubbatuus hin fedhu. Yeroo baay'ee waan gaarii hin agarru jechuudha. Keessattuu nu ijoolleen Oromoo gaafa jiraa keenya waliin jaallannu, dhugaan yeroo baay'ee viidiyoo kiyya keessatti numa kaasa, ammallee numa kaasa, borullee numa kaasa. Dhugaa jirtudhas immoo kun jechuudha. Obboleessi keenya Rabbiin haa araaramuu fi sooraa jechuudha. Namni isa wallaalee hin jiru. Koomeedii beekamaadha. Garuu mucaan suni, mucaa sanas qofaa miti. Inni iddoo dhugaa deeme, Rabbiin haa araaramuuf jedha obboleessa kiyyaa fi. Garuu Oromoon kun nu nama saba bal'aadha waliin jenna. Nuti sabni keenya akkasii waliin jenna, garuu waliin jaalannu, kijibadha kun. Oromoon gaafa wal jaallatu beektu gaafa du'e jechuudha. Namni tokko yoo du'e, Rabbi yoon sodaatiin, namni baasee yoo na darbe, aniin kun homaa natti hin fakkaatu jechuudha. Maaliif yoo jettanii, oguu namni jiru, oguu namni waliin wal gargaaruu danda'utti dhiiftanii du'aa namaa irratti namaa firoomtu jechuudha. Uummanni keenya hedduun jechuudha, anallee dabalatee. Maaliif garuu yaa Oromoo, Oromoo waliin jechuun maali? Gandaa fi sabaan wal qooddanii kan wal nyaattan kanuma agattuma kanaaf jechuudha. Ansaatii kanarraa isin haasa'a, garuu buluu fi ooluu kiyya immoo kan beeku Rabbi tokkicha kan na uume kanadha jechuudha, beektu. Kanaafuu addunyaa gabaabduu kana jettanii waliin nyaatinaa, mee wal jaaladhaa. Rabbis waliif kadhadhaa, obboleeyyan kiyya, akka amantaa keessaniitti jechuudha. Har'a bareennee mul'anna. Borummoo nu hundi keenya biyyee dabalamna, hin fokkifna. Qaamni keenya du'ee guyyaa tokko yoo oole, guyyaa 2 yoo oole, guyyaa 3 yoo oole, in ajoofna. Ijoollee akkuma miidhagnee jirrutti jechuudha. Kanaafiyyuu Rabbi sodaadhaati. Ijoolleen gandaan wal qooddanii, ijoolleen gandaan wal arrabsitan, asumarra dhaabbadhaa. Dhugaa Rabbii isiniin jedhani, waa'ee siyaasaa keessas galuu hin fedhu. Waan siyaasaas hin beeku jechuudha. Ani yoon du'e namni kun suura kiyyaa miti, yoo danda'e anaa naa gubu. Du'ee miti, ana iddoo dhugaa deema. Badii kiyyattis rabbuman na gaafata jechuudha. Torbee tokko, torbee 2 kana dura waan adeemaa ture, yoo tarii baatiis guutee, waan adeemaa ture hundi keenya kan agarrudha jechuudha. Innis maali yoo jettan, Hacaaluu jechuun Oromoo Shawaaf hin duune. Hacaaluu jechuun Oromoo hundaaf du'e. Hacaaluu jechuun amantaa tokkoof hin duune. Oromuma maraaf du'e, beektanii. Namni kamiyyuu immoo amantaa fedhes amanuun mirga isaati. Namni kamuyyuu immoo dhaaba fedhes deeggaruun mirga isaati, dhugaa dubbatuudhaaf jechuudha. Aniin kun abbaa fedhe abbaa naa ta'e deeggaruun mirga kiyya jechuudha. Garuu immoo akkuma beekamu, obboleeyyan kiyya, waan darbeedhas ta'uu danda'a kuni. Waa'ee Hacaaluu dubbachuun ani narraas hin eegamullee ta'a, garuu immoo sanyii kiyyaa, dhiiga kiyya, Oromoon kamiyyuu jechuudha naafi. Inkaan Oromoo kiyyaa miti, an sabaaf sablammii kan faanayyuu waliigalee jiraachuun hin fedha. Sabaaf sablammiin kam keessaa immoo kan naan taane irrumaa gora. Namni afaan walitti taruun, wal cabsuun, wal gadi buusuun bareeda miti. Maaliif yoo jettan, dura nuyyuu mee walaa jaallannu. Jaalalli maatiirraa, jaalalli manarraa, jaalalli naannoorraa eegala jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kanaafiyyuu Oromoon kun gaaf namni jiru nama leelliftan, gaaf namni du'e suuraa fi maalii kana olii gadi ooftanii nama leellisuu feetanii nama leellistullee. Kanaafiyyuu obboleeyyan kiyya, waa'ee Hacaaluus suura isaa gaggaragalchitanii waan gochaa turtan ijoolleen hedduun isinuu quba qabdanii. Itti aansee immoo Jawaar jechuudha. Jawaariin jibbuu dandeessu, qeequu dandeessu, garuu Jawaar hunda keenyaaf jechuudha. Hunda keenyaaf bifa lama baase, rifeensa lama baasee bahe. Dhugaa isiniin jedhamee kan du'eef hin toltani, kan jiruuf hin toltani, maal isiniin jedha. Jawaar Arsiif jedhe, Jawaar Shawaaf jedhe, Oromoo guutuudhaaf kan inni mana hidhaa sana keessa rakkataa bahe. Aniin kun dhugaa rabbii isinitti hima, Jawaar kun dhaaba fedhe deeggaruu miti, yoo Abiyyi faana naqale waan akkanatti hin dhagahamu. Maaliifuu maal gooneef nuti? Maal homaan gooneef? Kanaafiyyuu waliin qeeqina, waliin cabsina maaloo Oromoon. Dhugaa lapheen kiyya na caba, social media iyyuu na jibbisiise. Dhugaa rabbii isinitti maani, kijibaaf fakkeessa kana osoo hin ta'in dhuguma waan hin argurra, waan hin dhagahurra baay'ee na jibbisiise. Gandaan wal qoodduu, shanyii wal qoodduu, waan qaanyii kana walirratti hojjettuu feetuu, ebeluun akkasii, ebeluun akkasii, waan namaa keessa hin galiina, dhiisa maaloo Oromoo. Wal jaaladha, aga dandeessa waliif dhaabbadha. Mucaan kun amma kaleessa du'ee miti, waan hin taanes uummataaf barreessitanii hin maxxansiina, uummatas hin burjaajessiina. Mucaan kun dhugaa rabbii isinitti himuudhaaf haqni isaa yoomiyyuu hin baatu. Akkasuma du'ee badeenni dhabame, mucaan daa'imti karaatti hafe. Yoo dandeessanii ijoolleen hedduun, amma ijoolleen hedduun badaan akkuma jiran immoo namni gaariis ni jira. Akkuma TikTok irratti argaa jirru, ijoolleen takka takka haadha isaa akka gargaaru jedhanii. Nama du'eef hin boo'ina, rabbiin haa haraaramuuf, yoo danda'ame rabbiin dhugaa isaa haa baasu. Nu ofuma keenya wal nyaannaa, kan nu nyaatus numa keessa jira. Dhugaa rabbii isiniin jedha, yaa Oromoo, mee wal jaaladhaa, dura ofii keessanii wal jaaladhaa, hin boo'ina. Social media baatanii yoo ebeluun du'e boochan guyyaa 2, guyyaa 3, mucaan kun awwaalame deebi'unni beektanii guyyuma 2 3f yaadattu, boru hin madagattanii. Dhiisa, waan akkasii isinirraa hin bareedu. Dhugaa isinitti hima, hanna harrabsuus naqeequs dandeessu, naqeeqa, anaa miti. Hayyuu beekamaa, hayyuu nuuf jedhee mana hidhaatti maatii isaa hunda gatee nu faana dararamaa ture hin qeeytu, ana miskiintitti mana maadaamaa keessa dalagduu miti jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kanaafiyyuu obboleessa keenya du'eefis, Oromoon hedduu du'e. Dhugaa rabbii isinitti hima, kan ifa baate malee Oromoon hedduu du'e. Hin bilisoomne, bilisoomnes jenna malee. Kanaafiyyuu rabbiin illee biyya keenyaaf nagaa haa fiduu, kan nurraaf dhabameefis rabbiin ka jannataa haa. Waan hin taaneen waan argitanii fi hin argine maxxansitanii uummatallee hin burjaajessinaa isiniin jedha, obboleeyyan. Gaafa du'e naan boohinaa dhugaa. Yoo dandeessan amma obboleettii keessan rabbiitanii wajjin dhaladhee fi ganda keessan ta'eef miti, na gargaaruu yaala. Yoo hin danda'inoo ittuma dhiisa. Gandaan waliin qoodina, kuni Shawaadha, kuni Arsiidha, kuni Baaleedha, kuni maalidha. Nu hunduu torbuma lamaan kana darbe keessa Wallaggi akkasii, Shawaan akkasii, Hararge akkasii waliin hin jedhina, waliin cabsina maaloo. Social media namni itti fayyadamu biyya biraarratti waan gaariin, waan keeriin itti fayyadama, isinillee waan keeriin itti fayyadamame maaloo uummata kiyyaa. Uummata keenya miskiina, uummata keenya beela'ee waan nyaatu dhabee, bishaan dhugu dhabee rakkatus hin burjaajessin. Tan nuti diinaaf karaa banaa jirra. Maaliif yoo jettan, Oromoon Oromuma irratti duulaa jira. Osoo nu wal jaalannee, osoo nu wal jabeessine, namni akka keenya baay'atu hin jirtu, yaa Oromoo. Mucaa kan amma mee olii gadi suura isaa social media kanarra akkana tacanaannaqe, gaafa inni jiru sana share maa gootanii fi mucaa kana guddisuu yaalina? Hundi keenya ilmoo miskiinaa turre. Eega du'ee follow'n isaa dabalee, subscribe gootanii jala deemtanii, anaa kana subscribe na godhame naan kaffaliina hojjedhee jijjiira. Haga dandeessan Oromoo waan keerii dalagaa. Ani waan baay'ees haasa'uu hin danda'u. Warreen nurra qabdan, warreen nurra YouTube guddaa qabdan, warreen qabeenya nurra guddaa qabdan, uummata keessan gargaara, uummata keessaniif sagalee ta'a, waliin arrabsiina, waliin nyaatina isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya, ergaan kiyya kanuma. Yoon isinitti balleesse irra deddeebi'ee ammallee dhiifama guddaa isiniin jedha. Guddaa galatoomaa, jiraadha.